Yeroo jalqabaatiif ilmi abbaa ajjeese eenyu? Ilma abbaa ajjeese. Ni gaafatte. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkasumas deeggartoota keenya, arra Dichaa Tube isanirraa turuu kiyyan dhiifame isan gaafachaa, arra viidiyoo prankii interview godhaa magaalaa tana keessa qawwaxaa shaashaa godhaa gaafii nama gaafannaa, gaafii general knowledge ta qabduu fi saayikooloojii ta qabdu wajjin qabannee waa'ee magaalota biyyoota keenyaa kanarratti magaalaa keessa deemneetti fataa fataa isan goona. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu hojii turraa isanin jaa. Warri garuu haara taatan like, share, subscribe godhuudhaan akka nu gargaartan kabajaan isan gaafadha. Duraan dursee maqaan kee eenyu siin jedhanii, maqaa guutuu? Maqaan kiyya Saaroo Abdallaa naan jedhama. Wow, maqaa nama Saaraa joo kana hedduu nama qaqashiidha, babbareedaadha. Iskandar Usmaan Aliyyi naan jedhan. Iskandar Usmaan Alii siin jedhanii. Maqaan kiyya Maammee. Maammee eenyuti? Maammee Jamaal. Barataadha? Barsiisaadha hundaa. Barsiisaa ni fakkaata. Maqaan koo Adinaan jedhama. Adinaan, maqaa bareedaa qabda. Maqaan kiyya Ahmed Jamaali. Ahmad Jamaal, maqaa bareedaa qabda. Barataadha? Ee, barataa. Fuula dura maal ta'uun iyyaa qabda? Gaazexeessaa. Gaazexeessaadha. Hedduu galatoomii. Obsaan Anjaan. Obsaa, oo nama obsa qabu fakkaata. Lekkimatti. Saniifuu gaafii si hojii wal madaaltuun si gaafadha. Gaafuma si hojii wal qabattuun si gaafadha. Magaalonni hedduun jechuun magaalaan guyyaa qabdi. Dirreedhaanoo guyyaa maaliiti magaalaan isii? Guyyaa hunda. Akkamitti? Guyyaa hunda wanni gurguranii jirti, taphatanis hedduu. Akkamitti ta'uu danda'a? Amma fakkeenyaaf guyyaa qabdi, guyyaa likkitti jechuun positionii si ol ka'u jira. Amma fakkeenyaaf karaa Harar kana, karaa Oromiyaa kana guyyaa albaateen irra guddaan si isniina. Ta Direedhaa too? Tadireedhaa guyyuma hunda. Gisuma feetee kaatee waa bitattaa. Guyyaan qabdu. Guyyaan qabdu? Guyyaa hunda isin. Guyyaa hunda jechuun Guyyaa live. hunda. Galgala illee danda'a. Liveiidha tun. Tadireedhaa tun live. Liveiidha. Aladaa fi sabti hin jiru. Aladaa fi sabti, alada guyyaa ni cufamaa. Akkamitti? Alada eraftiidha. Alada eraftiidha. Eraftiidha? Guyyaa dalagaa turre hedduu as Direedhaa. Dalagaa hedduudha. Magaalaan guddittiin Harargee Lixaa eessatti argamti? Magaalaan guddittiin Harargee Lixaa eessatti argamti? Dirree Xiyyaaraa. Dirreen Xiyyaaraa. Eessarraan akkam? Dirreen Xiyyaaraa karamiin? Dirreen Xiyyaaraa. Harar jechuu dhageessee jirtaa? Achi Dirree Xiyyaaraa jettee seente. Magaalaan guddittiin Harargee Lixaa eessa? Magaalaan guddoo Harargee Lixaa. Eessa? Magaalaa Foonii, magaalaa Eebxuu. Magaalaa Cabtuu? Harargee Lixaa. Magaalaa Foonii. Maaliif ni beektaa? Ayee. Bashoo fi adurree ni beekta? Bashoo fi adurreen takkuma maqaan. Takkuma, akka agarsiif galu jeeti. Hayyee, bashoo jennee hantuutu yoo jenne, shufeera jennee maal jenna? Raddaatti. Akkamitti? Bashoo jennee hantuutu yoo jenne, shufeera jennee maal jenna? Tasaafarii. Tasaafarii. Konkolaachisaa. Konkolaachisaa jennee tasaafarii jenna. Ayee, tasaafariidha. Akkamitti? Akkamitti? Konkolaachisaa dhugaa jenne. Eeka. Shufeeree. Konkolaachisaa jennee bashoo jennee adurree jenneetti. Bashoo fi hantuu ilaala, amma bashoo fi adurreen tokkuma, garaagarummaa hin qabu. Namoota akka takka waan hin beeknee fi addaan si baasuuf feetu bashoo jii, feetu adurree jii. Bashoo jennee hantuutu jenne, shufeera jennee maal jennaa? Konkolaachisaa jenne. Konkolaachisaa jenna. Ayyee, galatoomii. Adurree yookiin bosoo jennee hantuutu yoo jenne, konkolaachisaa shufeera jennee maal jenna? Konkolaachisaa shufeera jennee. Konkolaachisaa shufeera jennee. Dura makiinaan itti na gaafatte san taargaa ni qabdi. Makiinaan taargaa qabaachuun mala san maybe haa mokkorii mee gaafiidha mi, yoo gaafii kana deebiste badhaasa qabda beekte. Jechuun maal, ni beektaa? Gaafii sadii si gaafadha, sadii yoo deebiste badhaasa qabdaan. Sadeenuu badhaasan qaba. Konkolaachisaa jennee maal jennaadha? Konkolaachisaa jennee shufeera jenna gaa, shufeera malee. Maali? Hin farade? Baranne. Ilmi yeroo jalqabaatiif abbaa isaa ajjeese eenyu? Deeqaan akanuu dandeessaa? Rakkoon qabu, deeqaan gafeetiin si kanna. Ilmi yeroo jalqabaatiif abbaa isaa ajjeese beeku. Deemsaa beeku. Yeroo jalqabaatiif ilmi abbaa ajjeese eenyu? Ilma abbaa ajjeese. Aboo. Yeroo jalqabaatiif. Aboon dhageenya yoo ilma abbaa ajjeese hoo. Akkamitti? Ilma abbaa ajjeese hoo. Yeroo jalqabaatiif moo? Haabilii fi Qaabil. Eessarraa argattee jira information kana? Aboo san numaan dhagee. Ayyee. Ilmi yeroo jalqabaatiif abbaa ajjeese. Hangafa. Hangafa? Eenyu inni maqaan isaa? Hin beekne wal roobsan. Roobsan? Maali? Ayyee. Yeroo jalqabaatiif ilmi abbaa ajjeese eenyu? Ilma abbaa ajjeese. Na jalaa bitte. Amma korama shaakali shaakali rakkoon qabu. Ilma abbaa ajjeese hin agarre kama. Ayyee. Ilmi abbaa ajjeese eenyu? Ilmi abbaa ajjeese moo? Kiyyaa Kirish hojii filima dalage tokkoon isaa. Maqaa isaa? Maqaa isaa san hin beeku qaba. Maal gubbaan laalte? Nibisi Bollywood gubbaa. Olii guddaa laalte? Ayyee. Ilmi abbaa ajjeese. Hangafu maqaa ilmi abbaa ajjeese. Akkam hangafa? Ilmi abbaa ajjeese. Ilmi abbaa ajjeese hangafuma beekna nuti. Hangafni kun akka fakkeenyaaf nama dhala namaati. Warri asii gaditti akkasii beekna nuti. Warri asii gadi jechuudha. Warri asii gadi jechuudha. Ayyee. Akkamitti abbaa ajjeesuudhaaf deemaa irratti? Aarsuu fa'aa mala. Ayyee. Aarseet moo deemee ajjeese malee akkasumas hin. Doktoroota sadii jira. Abdiin obboleessa keenyaa jira. Inni immoo obboleessa kiyyaa mitii jira. Akkamitti eenyu isaan lameen kana keessa eenyutu sobe? Abdiin? Obboleeyyan kiyyaa mitii jira. Doktorri sadeen immoo obboleeyyan keenyaa jiran. Abdiin immoo obboleeyyan kiyyaa mitii jee kaadaan isaan kana. Eenyutu sobe asirratti? Abdumaatu sobe. Akkamitti? Isaan kan gaafatan obboleeyyan kiyyaa mitii abdii kajeen isaan obboleeyyan kiyya kajeen san gaafi likiiti san. Gaafi likiiti? Isaan akkasitti deebisan. Ayyee. Doktoroota sadii jira. Doktorri sadeen sani Abdiin obboleessa isaaniiti. Isaan immoo obboleessa keenya jedhanii Abdiin obboleeyyan kiyyaa mitii jee kaadaan. Asirratti eenyu sobeme? Kanaafuu obboleessuma isaaniiti. Abdii sobe jechuudha. Abdii sobe? Abdii sobe. Akkamitti? Abdiin obboleessa isaaniiti jetti. Ayyee. Kanaafuu jarri lameen obboleessa keenyaa jedhan. Sadeen isaan sadii doktorri sadii. Abdiin obboleessa isaaniiti jetti. Jalqaba. Kanaafuu Abdiin obboleessa isaaniiti. Ammoo jarri sadeen san obboleessa keenyaa jedhaniin inni obboleessa keenyaa miti jedhe. Kanaafuu isaa sobe jechuudha. Isaa sobe. Isaanis sobe. Akkamitti? Inni obboleeyyan keenya isaan obboleeyyan keenyaa yaani inni obboleeyyan keenyaa miti jeemi. Kanaafuu waan tasaa isaa beeka. Sani jecha isaanii miti isaanumaa dogongore jechuudha. Isaan sadeen san isaan sadeen san doktorota sadeen dogongore jechuudha. Haa jara lameen dogongore. Akkamitti? Abdiin obboleessa keenya yaani inni ani obboleeyyan isaaniiti miti jedhe. Ayyee. Saniifuu jarri lameen ni dogongore isaatu inni jalaa didee mira waan obboleessa isaaniin ta'iniif isaan jalaa didee. Hawultiin murtii guutuu eessatti argama? Murtii guutuu? Kombolcha. Ayyee. Siidaan bakara. Ciro ciro ciro. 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 Wanni Ciro. Maal jaareen ciro. Siidaan bakar waaree ta'u. Siidaa bakar waaree. Siidaan bakar waaree calanqo. Akkamitti ta'u? Calanqotti lolli waan gaggeeffame jecha. Bakar waareeti seenaa isaa calanqoo sanii hojii wal qabata. Seenaa isaa wal qabata. Kanaa jecha siidaa isaa calanqoo walakkaa dhaabanii jechuudha. Kaan kombolcha? Kaan karaa kombolchaa. Hawultiin murtii guutuu eessatti argama? Hawultii murtii guutuu. Gubaa fi magaalaa Ixxuu masqalanyaa jira beekte masqalanyaa sana jechuudha. Achitti argama. Achitti argama. Waan hin balleessu. Ayyee. Siidaan bakar waaree ta'u. Kun nama dhiboo. Siidaa bakar waaree. Jibuutee calli calanqoo jira. Calli calanqoo jira. Siidaa bakar waareetii fi Egaa bakka murtii guutuun hangam takka addaa fagaatan? Siidaa bakar waareetii fi murtii guutuu. Bakka asii hanqaa qallaan foo. Addaan fagaata. Akkamitti? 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 Akkanumatti gaa. Waa'ee dhaqee jiruufi. Waa'ee dhaqee jiruufi. Waa'ee dhaqee jiruufi. Waan itti jirtuufi. Ayyee hedduu galatoomaa. Sagantaa keenya ilaa hanga ammaatti nu hojii turuu keessaniif kabajaan isin gaafadha. Akkasumallee viidiyoo keenya ilaa hanga dhumatti akka ilaaltan abdii guddaan isinirraa qaba. Coming soon jee Joo Beeyaa fi akkasumas Doktora Jaalalaa, Doktor Biqilaa fi Doktor Meeggaa Moorengaa qabadhee sagantaa itti aanutti isin afeeree jira. Nagaan naaf tura.